بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا من الأقوال والأعمال لما تحب وترضى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. فلا درسين كأننا خنرى آية 15 سورة التكوير الرأي إيقلما. درسي كأننا كان دبر كيستي ربين واي قياما في xumura addunyaatii fi qiyaamaa irraa dubbataa ture. Waa 12 dubbatee Rabbi subhaanahu wa ta'aala shartiidhaan dubbatee idaa shartiyyaadhaatiin deebi'ee guyyaa san lubbuun hundinuu akka beeytu waan dhufteen akka beeytu nuuf himee jechuudha. Darsiin keenya kanarraa فلا أقسم بالخنس. ربي سبحانه وتعالى وان فدين كخت نمني ربي ملي كختو هندن دويني وان فدين كخت مخلوق إسارة وان فدين كخت. فلا أقسم نين كخداج ربي سبحانه وتعالى بالخنس أرجي الديبتو تاتينين كخدا. أرجي الديبتو تاتي جتشون urjii yeroo takka seentee yeroo takka baatu jechuudha. Falaa uqsimu nin kakadda bilqunnasi urjii deddeebituu taatee nin kakadda. Aljawaari urjiin sanuu tan deemtu alkunnas tan dhokattu jechuudha. Falaa uqsimu nin kakadda bilqunnasi urjii deddeebituu taatee nin kakadda. Aljawaari urjiin sanuu tan deemtu alkunnasii dhokattu jechuudha. Yeroo seente. Wallayli halkaniinin kakadha jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala idaa cascasa yeroo halkan dhufe ammaawuu halkan seene. Wallayli halkaniinin kakadha halkan idaa cascasa yeroo duuda gale. Maanaa lameenittuu hiikanii jiran. Kan irra bareedaadha. Wallayli halkaniinin kakadhaa idaa cascasa yeroo seene jechuudha halkan yeroo dhufu. Wasubixi subiidhaanin kakadhaa idaa tanaffasa yeroo hafuura baafate yeroo ife jechuudha. Wasubixi subiidhaanin kakadhaa idaa tanaffasa yeroo hafuura baafate jechuun yeroo lafti ifte jechuudha. Kakatee Rabbi subhaanahu wa ta'aala wanni inni irra kakate maali? Innahu qur'aanni لقول رسول كريم جتا إرقا خبجماتي أما هو إرقا غاريداتي ذي قوة جبا خنتي إرقان غارين سنو صاحبة همنا خنتي جبا خنتي فنهمنا كبو جتشود عند ذي العرش مكين. Rabbii arshii biratti, Rabbii arshii qabu biratti, dhuu makaanatiin kan bikka guddoo qabu, darajaa fi sadarkaa guddaa Rabbi biraa qabu. Muxaa'iin qaalii godhamaa kan ta'e, tola jaamaa kan ta'e, thamma achi samii keessatti amiinin ay ma'amuunin ay ma'amuun amanamaa kan ta'e mudama isaatii fi waan Rabbiin itti kanne irratti jechuudha. Wamaa saaxibukum saaxibni keessan hin taane Nabi Muhammad bimajnuun maraataa hin taane. Akka kanatti haa deebinu. Innahu laqawlu rasuulin kariim. Qur'aanni jecha ergaa kabajamaatii jedha. Rabbiin suuraa Haaqaa keessattis maal jedhe? Innahu laqawlu rasuulin kariim. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. قرآني كلام الله، كلام ربي تهو عقيدة كيف برنيته أستمو كلام إرجاء خبجماتي جاء ميتت أكمتي ولي قلتن جيتي إرجاء جامو رسول jechuun jechi jedhu kunuu dhaamsa ka fide jechuudha. Jechi rasuul jedhamu kun qoftiinuu akka jechi kun kan gartee namarraa dhufe nama birarraa dhufe ta'uudha agarsiisa. Yeroo Rabbiin Qur'aana innahu laqawlu rasuulin kariim asitti jedhu rasuulli Rabbiin asitti dubbatu malakul Jibriil alayhi salaam. Rabbiin alhaaqaa keessatti yeroo dubbatu innahu laqawlu rasuulin kariim jedhee dubbatu Nabiyyallaahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad baane. Yeroo takka Rabbiin Nabi Muhammaditti hirkise. Yeroo takka immoo malakul Jibriilitti hirkise. Jechi lameenuu iidaa'an wa tabliigan kalaama Rabbiiti Qur'aanni. Rabbiin Jibriilitti kanne dhaamsa kana akka Nabi Muhammad geessu saniif jecha isaatii jecha ergaati gisee ati nama tokko yoo deemi abaluun akkanaa fi akkana jii jettee ergiti jecha ati jetteen san deemee namaan je'e jechi suni dhaamsa geesse jaamamoo jecha nama saniiti. Kuniifa bahaadhaa jechuudha. Yeroo Rabbiin itti hirkisu Nabi Muhammadittis tahee rasuula ilma namaa malakul Jibriilittis tahee ergaa malaayikaadha. Iidaa'an wa tabliigan itti fidiinsa ammahuu itti geessinsa dhaamsa itti kennameetii fi jecha isaati jaama malee Qur'aanni jecha Rabbiitii jechuudha. Innahu Qur'aanni kuni laqawlu rasuulin kariim jecha ergaa kabajamaadhaati. Ammoo ergaa gaariiti. Jibriil ta'uu maaliin beeyne bika kana? Rasuuliin kariimiin kun Jibriil ta'uu kami beeyne? Dhii quwwa dhii quwwatin sifa Rabbiin gartee ittiin ibsaa jiru kanaatu malakul Jibriil akka ta'e nu akeekee jechuudha. Innahu laqawlu rasuulin kariim Qur'aanni kuni jecha ergaa gaariidhaati. Dhii quwwatin jabaa kan ta'e saahiba humnaa kan ta'e cinda dhil arshi makiin Rabbii arshii qabu biratti dhuu makaanatin kan bikka guddaa qabu sadarkaa qabu jechuudha. Kan bikka guddaa sadarkaa qabu jechuudha. Dhii quwwatin inda dhil arshi muxaa'in qaalii kan godhamu samma achi samii keessatti jechuudha. Amiin ay ma'amuuni amanamaa kan ta'e mudama isaatii fi waan Rabbiin itti kanne irratti jechuun Rabbiin waxii itti amane akka nabiyyootatti geessu malakul Jibriil itti amane. Muxaa'in samma amiin gizee jennu hogganaa malaayikotaati Jibriil malaayikaan hundinuu isarraa ajaja fudhattii qaalii isaa gootii sanii fi muxaa'in qaalii godhamaa jedhama jechuudha. Wamaa saaxibukum. Wamaa saaxibukum saaxibni keeysan hin taane Nabi Muhammad bimajnuunin maraataan taane. Walaqad dhugumatti ra'aahu isa arkee jira. Inni eenyu? Malakul Jibriil. Walaqad dhugumatti Nabi Muhammad ra'aahu isa arkee jira. Bil ufuqil mubiin ji'a adiidatti isa arkee jira. Ji'aan adiin eessa? Gara bahaa kanatti arke jechuudha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa qaarul hiraatti itti dhufe ganama wanta isaa xumuratee jechuudha. Itikaafa isaa xumuratee yeroo gabbahu isaa kursii dachii fi samii jidduu kaayyatee taa'u arke jechuudha. Sani guyyaan ammaan tana asirratti dubbatamu kuni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Malakul Jibriil akka uumama isaatitti akka Rabbiin uumetti isaa malaayikaadha guyya lama arke. Guyyaa takka gaara Hiraa keessaa gizee bahee deemu isaa kursii dachii fi samii jidduu kaayyatee jihoota hunda dhoysee goflaa 600 isaa qabu arke. Akkasuma guyyaa lammaffaadha Laylatul Israa wal Mi'raaj inda Sidratul Muntahaa biratti Nabi Muhammad Malakul Jibriil uumama isaatiin akka Rabbiin uumetti arkee jechuudha. Walaqad dhugumatti ra'aahu arkee jira bilufuqil mubiin jihaa gartee adiidhatti arkee ammaahu gara bahaatitti Malakul Jibriilin arke. Sifa isaatiin jechuudha. Wamaa huwa Nabi Muhammadin taane alal ghaybi bidhaniin waxyii gartee isatti kanname kan qorqodu hin taane namaaf qoodaa namaaf kanna Nabi Muhammad. Nama barsiisaa kan qorqodu hin taane. Wamaa huwa hin taane Nabi Muhammad alal ghaybi bidhaniin waxiidhaa fi beeksisa gara isaatti godhamee fi ilmii barsiifame kan namarraa qorqodu hin taane. Qiraa biraa keessatti wamaa huwa alal ghaybi bidhaniin dhaadhatti yeroo qaraame inni gartee kan shakkamu hin taane. Waxii kana wayirraa irrise jaamee kan shakkamu hin taane. Jaameetillee qiraa biraatitti akkasitti hin karaamaa jechuudha. Wamaa huwa qur'aanin taane biqawli shayxaani rajiim jecha shayxaana darbamaadhaan taane. Wamaa huwa qur'aanin taane biqawli shayxaani rajiim jecha shayxaana darbamaadhaan taane. Fa'ayna tadhahabuun sammuun ta'e eessa deemtan? Aqliin teessanoo akkamii yaaddi? Yeroo qur'aana kana waan biraa jettanii waan adda addaatii fi maqaa adda addaatti moggaaftan akkamitti yaadanii isin jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Fa'ayna tadhahabuun garamitti deemtan? Aqliin teessan akkamii yaaddi? In huwa ey maa huwa qur'aanni kun hin taane illaa dhikrun gorsa malee lil caalamiin caalamaa fi gorsaa. Liman shaa'a nama fedheef gorsa minkum isinirraa qur'aanni yaani nama ittiin gorfamuu fedheef gorsa. Ammaahuu liman shaa'a nama fedheef gorsa minkum isinirraa an yastaqiim akka qaceelu ka diriiru nama fedheef gorsa. Wamaa tashaa'uuna isiniin feetan jechuudha qaceelloo illaa an yashaa'a Allahu yoo Rabbiin isiniin fedhe malee Rabbul caalamiin. Rabbiin caalamaa yoo qaceelloo isiniin fedhe malee isin feetanii filachuu hin dandeeysanii. Lubbuun takkallee nuu yoo Rabbiin gartee hin qaddarin akka amantee Rabbii siitiif qaceeltee qaalii Rabbii gootu ifii siitii iimaanaa fi kufriillee filatuu hin dandeessu jechuudha. Rabbiin akka waliigalaatitti shari'aadhatti nama hundaa'uu islaaminaadharraa barbaade garuu qaddara isaa keessatti namni akka lamatti qoodamu qaddaree jechuudha. Jannataa fi azaaballee wanni uumeef galata galchuudha. Fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir. فلا أقسم نينك خدج رب سبحانه وتعالى بالخنس أرجي الديبتو تاتا. الجواري والجنس نتندمتو الخنس تندوختو قدسي غيرو سينتي يجون. والليل ربنا الكنين كخت إذا عسعس الكيرو دفي يجو سين. والصبح صبيدان كخت إذا تنفس يرو إذا أفور باب. إنه قرآن لقول رسول كريم يترقى خبجماتي. ذي قوة جبا خنته صاحب همنا خنته عند ذي العرش مكين ربي قرتي عرشي قبو برتيسي خم بك ودو قبو جچودا درجة قبو مطاعن قالي قدما خنته ثم اچ سمي خيستي امين اي مامون امنما خنته جچودا مدما ساتي في وان اتخن مرتي واحدا في وان سكن مرتي امنما خنته. وما صاحبكم صاحبني خيسن تان نبي محمد بمجنون مراتان تان. ولقد قمت نبي محمد رآه أركيجر إسا أركيجر ملك الجبريل بالأفق المبين قرب هذه قراءة جاء أديدة إسا أركيجر جاء أدين قربها قراءة دون الرابات. وما هو إنتان نبي محمد على الغيب بضنين وحيدا في بيسا قريسات التقدمي كان قرقدو كان قرتي نما قرقدو انتاني يجود نبي محمد نما قودا نما برسيسا. وما هو إنتان بقول شيطان الرجيم قرآني جتش شيطان درب ما دانت. فأين تذهبون سنة كم يادني قرم الدين أكل ما تيسنو كم ياد يرو وانا أدى قرآن خنا مقاستن جتشو ترى تكاساتير الأولين جتن ترى تتك jechoota warra duraatii ganamaaf isaa booda barreessanii fi waan adda addaa maqaa adda addaatti moggaaftan kan aqliin teessan akkamiyyaa. In huwa qur'aanni maa huwa hin taane illaa dhikrun gorsa malee lilcaalamiin aalama hundaaf gorsa. Liman shaa'a nama fedheef gorsa minkum isinirraa an yastaqiima akka qaceelu nama fedheef gorsa. Wamaa tashaa'uuna feetanii isin filatuu hin dandeeysan gartee qaceelloo tana ammaaf gorsa kana illaa an yashaa Allahu yoo rabbiin isiniin fedhe malee. رب العالمين ربنا عالم. نكتفي بذلك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والله أعلم وأحكم.